posti gora koplinki gora membari taya kuni muuxannoo abbaan qeerroo waan xiqqamne isinii himuuf yakkameesha chaayinaa tokkotti miliyoona galtanaataa eegalla jennee turre galan congratulation maashaallah jawaarii kana rabbiin FBI Oromoo godhe hin jaalata miliyoona galee jawaariin kenna goota miliyoonni jala yaa'u galatoomaa ulfaadha warri haasaa kenna dhageettanii daqiiqaa lama keessatti follow gootanii miliyoona gochitan thank you so much ulfaadha Obo Jawar Muhammad yawani komenti jalatti yeroo baay'ee daaddishaatiin jira ka amma gaazexeessaa waan ta'eef jawwee kenna baga nagayaan dhufte baga miskiinnan kee ilmaan kee biyya Arabaa jiran yaadatte rakkoon karaa seeran alaatiin deemuun dallaalan deemuun biiroolee seeran qabneen deemuun ijoollee kenna biyya Arabaatirra gayaa ture waggaa dheeradha biyya Arabaa kana namni oluma ka'ee mana badee deemaa karaa ga'ee haadha abbaa bilbilataa ka seeran deemullee seeran qabu lammiin biyya biraa yoo magreshii karaa seeratiin deemellee yoo du'e gumaa isaattu kafalamaa yoo miidhame miidhaa isaa irraa fuudhanii damoosee irraa dhoogate hin kafalamaa fi ijoolleen kenna ka biyya Arabaatitti fooq irraa darbamanii du'an ka reeffi isaanii awwaala dhabee tallaajaa keessa yookiin mana maqooyyaa keessa ciisu manni halakkaa'u kana warra ilmaan dhabe beekan warra achi buuteen dhabame anamma nama obboleessa kiyya kanatti dhalate waggaa 5 fuudha isaa dhabirraayi anummaan asirratti namni beeku kun uyyuu jechuudha namni biyya Arabaa kanatti madaa hin qabne namni irraa hin du'in namni irraa hin madaayin namni irraa hin cabin namni irraa ijjin badin namni irraa kaleen daalaasis dhukkuba kaleetiin hin qabamin hin jiru akkamitti walumaa galatti miskiinnan biyya Arabaa ijoollee rabbiin malee nama hin qabne mootummaa hin qabne kana akkamitti yaadatte gaafii jalqabaa waggaa dheeraatti booyaa turre. Asli galatoomi dhugaadha hedduun irraa ture actually anis kan inni eegaluu barbaade dhiifama gaafachuuni dhimmi kun bubbulee jira waggoota 3 akkas bubbulee jira. Hagammaa dabree tuttuquun alatti xiyyeeffannoo guutuu itti kennee irratti hojjechuu dhabuu kiyyaan dhiifaman gaafadha. Excuse hin qabu garuu sababa tokko tokkoon qaba. Sababni tokko beekuun barbaade maaltu deemaa jira. Rakkoon namni ijoolleen ajjeefamuu nan arga. Sababni isaa maali? Walola dhuunfaati moo walola gareeti moo shira duuba jira moo kajaa'u kana qorachuun qaban ture. Amala kiyyatti waan tokko yoon sirriitti hubateen I'm not comfortable dubbachuudhaaf tokko dubbachuun saniin hubachuu barbaade. Yeroo na fudhate kalammataa dubbin yeni oowwiti ani itti seenaan taankii biyyeettiin dubbitti itti seena akkasuma immoo akkuma wanni toltu jirtu wanni baddu tokko tokko ni jirti keessattuu lammiilee biyya san jiran adda durummaan ka gargaaru qabatamaan silaa gargaaruu danda'u embasii mootummaa Itoophiyaati ani itti seenuun tarii jara san akkuma ta'e hedduu faallaa kiyya deemuu barbaadanii kanaaf tarii sodaataniitis morka seenaniitis duubatti harkifachuu danda'u ka jiru waan tokko tokko complicated godha ka jiru ka biraa immoo an qoradhee waa gadi yaasuu eegallaan warra eekkamtoota qofa osoo hin ta'in warra biraatillee waan tokko tokko tuttuquu danda'a seera biyya saniitiin ka jiruun hagamta akkamitti yoo deemne ka jiru kanaaf hin deeme kanaaf maaliin godhe tokko waan hin beekuu qabu qorachaatiin ture dibaitan si warre isin yaafachaa ture seera biyya saniitis qaamota seeraa biyya sanii qaamota nageenya biyya sanii wajjinis wantoota deemamuu qabu irratti wantoota of eeggachuu qabu irratti wal hubachaa barnoota gaarii fudhachaatiin deeme itti aansee caasaa namni keenya qe'ee fi Oromiyaa irraa kaasee hanga Jabuutiif Somaalee keessan dabaree galaana diimaa qaxxaamuree Yemeniin baasee Suudii seenutti processummaan kun maal fakkaata ka jiru I wanted to have a picture of it kana amma hanga wayyaa amma hubannaa gaarii qaba jechuun hin danda'a kanaas hubachuun barbaade kanaafin hagammaa isinirraa ture turuu kiyyatti dhiifaman gaafadha amma garuu kana caala turuun tokko warri garri mootummaatis tarkaanfiin isaan fudhataa jiran hin agarre warri Suudiitis waggaa gaafannu namni dubbii kana xiyyeeffannoo nuuf kennee hin jiru inumaatu yakka biyya keenya keessatti hojjetamu kana tarkaanfii fudhachuufu odeeffannoo hawaasni keessanii mootummaan keessan odeeffannoo waan nuuf hin kennineef yoo akkuma nasiibaa irra buune malee osoo dhageenyu osoo agarruu tarkaanfii fudhachuudhaaf namoota kana qabuudhaaf adabuudhaaf mootummaan keessanis hawaasni keessanillee
rakkoo qabaa sadarkaa jannara gahan jechuudha. Kana gaa wal wannaa reega keenya booda gara saaxilutti deemne kanaafin ture Dr. Asli. Okay, galatoomii nabii kenna dubbiin teessammaa ofii jennaan takkutti dhibne dhuftuuf yaannaa jedhanii amma eega dhufte balaa xiixe kanatti gad dhufte kunoo ilmaan kee keessattuu yeroo baay'ee qeerroof qarree kana sii waamanii namni abbaa qeerroo abbaa qarree jedhan abbaa isa uumate caalaa gara kee gurra qeensa. Shabaabni umriin isaanii 18 olii fi amma ijoolleen kun 20 olii fi warraaga 40 keessa illee warra jiru jira guddammaan kasilaa guddaa kamataa arrii hunda jira. Waan dhufte kana kunoo balaa o'etti gad dhufte wanti isaan gochisaa walirratti raawwataa jiran laaluufuu dhaga'uufuu nama jibbisiisa. Waan nama bineensa irratti hin taane walirratti raawwataa jiran ijoolleen kun afaan tokko dubbatanii ilmaan keeti reedduun isaanii obboleewwan keeti. Wanni kun wanni amma irratti ijoolleen keenya biyya Arabaatti beekumsaan haa taatu wallala haa taatu walirratti godhamaa jiru kun furmaanni isaa maali? Ergamni isaa hoo maali? Wanni kun mootummaa siyaasa wal qabatamoo namummaa ofii wallaalee akka garaa walitti jabaate maal irra geette? Furmaanni isaa maali? Sababa irraa hoggaa kaane asli keenya sababa irraa hoggaa kaane sababni duraa rakkoo dhuunfaatti irraa ka'uu dandeenya. Ijoolleen kun ijoollee rakkoolee hedduu keessatti biyya keessatti rakkoo adda addaatiif saaxilamanii san booda biyya alagaa keessa bishaan hamaa isin beektan san keessa dabranii rakkoon xiinsammuudhaa psychological problem ijoolleen qabdu ni jirti. Eegaa achi boodas qoricha sammuu adda addaatiif saaxilamuun ni jira. Akka dhuunfatitti namoonni sammuun isaanii jeeqamanii jiran kan yakka akkanaa hojjetaa jiran beeki wanti Oromoon fi Itoophiyaan waggoota sadiin kana keessa dabre. Collective psychosis keessa waan nama galchuu wal maraatuu waloo manni biyyattii guutuu sadarkaa maraatuu keessa galuu danda'a ture. Rakkoon kun ni jira. Tokko kana lammaffaa kanarra dabaltee atakaaruu wal morkii dhuunfaa kan social media irratti social media kun faayidaa qabu miidhaas qaba. Yoo if martee if qabdee deemuu dandeesse malee yoo if gadhiifte yoo laaltan ijoolleen kun waggaa laayivii wal miidhan lubbuu namaatu ittiin fakkaatu kompiitar geem itti fakkaata. Fakkeenya tokkoon isin eeganna droonii lolli drooniidhaa kun amma namni dur waggaa ol lolu kilaashii isaa ta'u girnoo qabatee wal harkaatti yookiin immoo uleenis yoo taate dur irraa kaasee wal harkaa waan wal dha'uuf anis niin du'a jaa nama du'us ni harka waliin hafuudhaa jira. Waliin hafuu sodaachuunis dhiiga sodaachuunis ni jira. Wanni drooniin tun fidde maali? Fagoo teessee nama dhooyta. Nama dhawusa biraan geessu atillee dhayamtu. So what is drone warfare did? Emotionidha keessaa baase. Bikka takka ruumii droonii tokko dhaqee ilaaleen ture biyyoitiitti. Ijoolleen achi keessa ijoollee xiqqoo ijoollee amma 20 keessaa tana hoggaa lolarra droonii dhukaasan akka nama geema kompiitara taphatuutti ilaalanii jechuudha. Akka nama ajjeesanitti osoo hin ta'in akka nama geema kompiitara taphatuutti ilaalan jechuudha. So social media kanarratti ijoolleen jirtuuttuni wal morkii wal dorgommiin isaan qaban kun akka waan nama ajjeesanitti osoo hin ta'in akka waan geema taphatanitti warri fudhatanillee akka jiran hubachuun barbaachisaadha. Kanaan wal qabatee keessattuu hedduu kasii aarsu ijoolleen biyya lixaa jirtu. Ijoolleen umriidhaan tutturte. Ijoolleen amma 25 gadii tana dhiisuu dandeenya. Ijoolleen daaddaa teenyaa warri biyya Awurooppaa jiran biyya Ameerikaa jiran kan cufa luqumsan isaanoo maaliif waan kana keessatti hirmaatan hoggaa laallu bololaaf wal dorgommii dhuunfaa qotaa Jamaaliif Khadiir dhuunfaadhaan godhan gara social mediaatti fidan abalu laayikii akkamiin na jaalerraa wallola dubara irratti qabanirraa fuudhaniiti guuza baafatan guuza kana isaa baafatan gosaa fi gandatti galfatanii jechuudha. Barbaachisaa tanan maqaa isiniif hin daa qoradheetiin jira amma ijoolleen diyaasporaa ture maalirraa kaatee dubbiin ture isarraa akka kaatanii beektan dhimma dhuunfaa xiqqaa tokkorraa kaatee babal'ataa dhuftee jechuudha. So rakkoon biraa kan agarru gama dhuunfaatiin isa kana gara namoonni dhuunfaa keessa jiran wanni kun babal'ataa hoggaa deemu shirri siyaasaas keessa dhufee jira. Kana bal'inaan gara fuulduraas kan hin dhiyeessu ta'a. Kunis maali? Yeroo